akam jirtu kabajamtu tadawtu tkenya prime media ra odwan saati kana kabane dan nijira odwalin yan yeron tolerati duran dusyanga posani senetimam marin biyota sadeni hida gudicha ethiopia rati fulle fate yero dafia dancete turegu yakalesa egale jiram abana langa wali gala federala biyeti tiolantu masira markane sudaf hoji sai sanga fatai siaka etifufu bekse jiram sabab virus corona wal qabate sirni barnota dilad dunya rako ke saka jiru dabani motu mota gamto mani bekse jiram amodo tokotokon marine biyuta sadeni hida gudicha ethiopia rati fulle fate yero da faddajite ture guya kale sai gele jiram minister bishani annisafi jellisi doctor engineer sadashi bakala biyoni sadin bifa fayedemu dandani fi karaifto mina qabun marichi etifu fasjedani jirum akuma kanandra fedi fi faida ethiopia bifa kabachi si wali galticha gara tumrati fi dudafa kawjitamu doctor engineer selashin dobatani jrum hidicha gutu dafi kallati wan hoggan ethiopia sudan if egypt kanin marif marabadan wali galti ras nigama jidani jrum akaraga minister bishani annisafi jellisi rargan ni mulisuti marin kum video conference idanga gefa majram Nistroni bishani biyota sadeni stor ballaman ufanit mari isani etifu jerame jiram. Aban alanga wali gala federala biyetiti olantuma sera merkane sufi hoji sai sanga fatasi siaka etifu fubekse jiram. Atalanga wali gala federala dani chabebe karura man hoji sani waggotan kurnan eti anani desun rati maritame jiram. Aka adani chabebe jedani tiro ios mirganamuma kabacci suf hojin hojita mirati jijiram ni mulate jiram garu ammo olantuma sera kabacci suf wal kabate kawi aka jirus dubatani jirum kabenye biya triliona tilakwa musiran alabiya bau saraga kamna kan jiran addadani cikabenyo mata kan dbc sudaf hojita ma ka jirus dubatani jirum wagutan kurnani tianani tisolantuma sera merkane suf hoji abbalanga wali gala federala sanga fate aka itfus dubatani jirum mari kanaratti qaamuleen qooda fudhattoota federaalaa fi naannolee irratti hirmaataniiru jechuudhaan tajaajila oduu Itoophiyaa gabaasee jiram. Oduu birootti wayita ciinuu magaalaa Finfinnee keessatti meeshaalee waraanaa seeraan ala socho'aa ture 102 to'annoo seeraa jala oolee jiram. Shugguxiiwwan 102 dabalatee meeshaalee waraanaa biroon to'annoo seeraa jala ooluu isaanii polisiin federaalaa beeksisee jira. Kanaafis dargaggoonni odeeffannoo sobaan akka hin gooyyoomsamnee fi biyyatti jeequudhaaf warra yaalan irraa of qusachuu akka qabanis poolisiin dhaamee jira. Koomishiniin poolisii federaalaatti daayireektarii kominikeeshinii Jeelaan Abdii akka ibsanitti meeshaaleen to'annaa seeraa jala oolan kunneen naannoo Kolfeef Samee Mazzagaajaa bakka jedhamutti. Shakkamtoonnis manneen kireeffatan keessatti meeshaa kana kuusuu isaaniitu himame. Sakkaitta'insa godhameenis shugguxiiwwan 102 fi rasaasni 399 to'atamanii jiru. Kanaan wal qabatee uummanni nama mana isaa kireessuuf eenyummaa isaa adda baasu akka qabus koomishiniin poolisii federaalaa dhaamee jira jechuudhaan tajaajilli oduu Itoophiyaa gabaasee jira. Oduu madiinaa irraa arganitti wayita ceenuu sababa vaayirasii koronaan wal qabate sirna barnoota adila addunyaa irratti rakkoon mudataa akka jiru dhaabbanni mootummoota gamtoomanii akeekkachiisee jira. Barreessaan olaanaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii Antoniyoo Guutireesi dhaloonni yoo hin baratin hafe addunyaa rakkoo keessa seenuu dandeessi jechuudhaan sodaa qaban ibsanii jiru. Ragaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii irraa argame akka mul'isutti sababa koronaa vaayirasii wal qabatee addunyaa irratti daa'imman miiliyoona 250 ta'an barumsa isaanii addaan kutanii jiru. Kun immoo sirna barnootaa idila addunyaa irratti dhiibbaa guddaa akka qabudha Antoniyoo Guutireesi kan dubbatanii. Of eeggannoo barbaachisu gochuudhaan barumsa addaan citee calqabsiisuudhaa fi xiyyeeffannoo kennuu akka qaban biyyoota miseensota gamtichaa akeekkachiisanii jiru jechuudhaan BBC'n gabaasee jira. Oduu maddeen alaarraa arganne birootiin koronaa vaayirasiin biyyoota laatiin ameerikaa keessatti haalaan babal'achaa akka jiru himamee jira.
Angga matis namoni milioni shantaan virusi koronadan aka kabaman bekame jram. Biyuti Latin Amerika kesa kanina ka Mexico, Colombia kesa titatamsa inni virusi cha halan hammata fe jram. Colombia kesa tiguyato kon namoni kumakudan taan virusi koronan yok abaman. Mexico kesa timo namoni kumasagal tangu yato koti virusi kanan kabamotu himamem. Latin Amerika kesa tianga mati namoni kuman ibalama koronavirusi lubun sani darbera jachudan. Reuters gabase jram odun madin ala rargan isalumatti wey tacenu algerian maskidota cufte turte debse banu fijedeme jram presidentin algeria abdul majid tebun masjidonni redebina ka banaman himani jrom presidenti chi masjidonni namota kuma tokol qabachu dandan rattifu lefatani masjidonni gurguddan akka kanatan namonni hagugi gudatani fi fagenyesani egetani akka waqa kadatani gargaras jedeme jram Algeria tip to tessa kesa tatamsane coronavirusi ette sofjecha masjidonni bakki wambashanana fi parki wanchufamane turanim Algeria kesa tina monni kuma soddomataan virusi kanan qabamane jechudan BBC ngabase jram ega kabajam to tadawt Kenya prime media rawdu won Kenya kuma itfoti jram gedutimo odefno won gabafi halakilin sadawone to litedechana Nolin Trump. Kabajam to tadawt Kenya odu Kenya son to marino de fanno wan sporti senda wachisna tawada Ega kabajam to tadawt Kenya waluma galat prime media raw defanno fi odu wangu ya raf kabanne kan entroni kopilen prime media kambroit fu jero gari